garuu ka amanamu rabbii qofa. Ilmi namaa na amanamu. Ilmi namaa na amanamu. Amman beekiya ilmi namaa akka na amanamne. Ka amanamu rabbi tokkicha qofa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan hordoftaa fi kabajamtoota keenya. Akkam nagee qabdani jirtani jajjabaatani. Nuti jirra kun alhamdulillah rabbil alamin. Kunuuti arraantana isin dhufeetiin jira. Fatiyaan arraantana maal nu qabattee dhuftee jettan arraantana waan hedduu dubbii hedduu na dhibdeeta kan asittiin isin wajjiniin wal mareedha jetnas bahe. Dubbii takkaa hedduu na dhibee. Dubbiin san maaltu si dhibee hojjettan daawwattoota kiyya. Waanuma isin dhibeetu na dhibee. Ni beektan isinis dubbiin karam deemu jirti. Dubbiin baar oofu jiru kun karam deemu jirti. Isinis isin dhibu jirti. Anis akkasuma na dhibu jirti. Akkasumatti gaafii na ta'u jirti. Gaafillee gaafii deebisaan dhabeef na ta'u jirti daawwattoota kiyya. Maal hojjettan viidiyoo kalee baar waraabee gaddisee irratti yeroo sanaanis mana hin jiru. Garuu viidiyoo sana yeroo inni gaddisee arkee viidiyoo sanirraa hedduu dubbii addanaa bahee jira. Dubbiitu addanaa bahee daawwattoota kiyya. Dubbiin san maali isinis nama hedduutu adda bahee jira waan gaafiitti ta'e. Dubbiin na dhibu jirtu san amma ifaan attaati. Ifaan attaatee jirti. Maaltu ifaas ta'e jettan daawwattoota kiyya. Isinifillee ifaa taatee jirti dubbiin san nama tokkoof ifaa taatee jirti. Dubbii baarkalee dubbateerraa hedduu dubbii saniitu dubbiin ni beekamti. Dubbiin abbaa fakkaatti jira. Dubbii baarkalee haasawee dubbiin san hedduu beekamti. Maaltu beekama jettan? Waa'ee isaa fi ililli jidduu jiru san afaan beekun kalee ibsee jira baar. Maal jee ibsee jettan? Ililli miidiyaarra maaliif dhabamti? Gaafis ni ta'e jira. Turte ustee jirti. Anis akkasuma gaafii ni ta'e jira. Ani immoo akka kiyyatti maaliif subhanallah ani gama kanallee yaanne bahaarii usissee jee yaanne. Yeroo mucayyoon tun gorsa namni gorsuu du'aa namni godhuuf san qeebalamee anis du'aan kii qeebalamee jeetin usiyaan. Dubbiin naan galle garuu maaliif gowwummaatiyya naan galle. Amma moo dubbaan usteef san amma naa galte. Abbaan ustees naa galee jira. Akkas daawwattoota kiyya ililliin dhugaa dhabamte waan isiin dhabamteefis himee baara afaan beekuun usissee je. Afaan beeku san kaan hin beekne afaan isaan wal beekan afaan kophaa jira. Tan isaa beeka. Gizee akkana ilaalu dubbiin ilillii fi baara xumuramtee jirti na fakkaatti. Xumuramtee fixee jira baara afaan beekuun fixee. Walquba qabanii baari fililliin gabaabdutti walquba qaban anuma sobu jira baar walumaan nu sobu jira daawwattoota kiyya ana qofamti isinillee isin sobu jira dhugaan hin dhokattu alhamdulillah rabbil alamin galanni ka rabbiti garuu rabbiin haqa kiyya baasee gammachuun tiyyaan ganum haqa kiyya bee jira na fakkaatti amma dura hangan iyyuu maraaddu san yeroo san usii waan akkanaa jiran silaanaan jee kun ittiin dhufu. Ilaa dubbiin tun as hin geessu. Yeruma sanu sila. Na sossobu akka ijoolluma xiqqoo na godheeti baar na sossobu jira. Na sossobeet inni waan godhu jiru na dubaa godhu jira. Xumuree jira. Waa'ee hariiroo isaa fi ililli jidduu jiru isaan nagaan uffachuu jira. Ani immoo asii maraadhee maal jee ammas waa takkan jiran jee na sossobee na ussee anis ussee bara. Afaan beeku ililli qofaan ussisne anis na ussee jira. Hanga duraan bahee iyyuu maraadhu san waa takka na juttuun jiru jee afaan na qabachiisee jira afaan beekuun bara. Anis ussee. Garuu baar daawwattoota kiyya haasawaa kalee haasaweerra fuula isaarra gammachuu guddaa mul'ata. Akka dubbii ililliif isa jidduu jirtu xumuree wajji jiraachuu jiru ibsaa. Haasawaa isaa keessa. Fuula isaa keessas gammachuu guddoo jira. Akkuma gammadeeti kooflaa maal jee dubbate. Haasawaa san duba wayii jira. Na fakkaatee moo daawwattoota kiyya isin oomee maal isiniif fakkaatti? Haasawaa kalee sanirraa maal fudhattan? Ani waan hin fudhadheen qaba. Bahaar xumuree jira. Isaa fi ililliin wajjii jiranii aladhoo isaan jeetin.
ifitti amanseetiin jira. Haasawaa akkasitti afaan guuttatee ifa abdatee ifitti amaneeti haasawaa kaleessa. Anis amala Bahar niin beekaa isiniin jeetiin jira daawwattoota kiyya. Engadda waan hin dubbaddeef waan amala jaarsa kiyya hin beeka. Waggaa meeqa hojii turre. Haasawaa isaarraa hin beeka. Adeemsa isaarraa hin beekaani. Amalli silaan jijjiiramee jechuun kiyya daawwattoota kiyya. Waan biraatiif miti dubbii kaasuuf miti. Dubbii isatti kaasuu yookaan dubbii isa barbaadaaf miti. Amala Bahar niin beeka. Ani amma namni tokko amala ilmoo isaa ni beeka. Amala jaarsa isaa ni beeka. Ka ilmoo irraa ka jaarsaa beeka namni maaliif jettan adeemsa inni deemu jiru. Amala isaa haasawaa isaa jijjiiramee jira turee jira. Dirqiin na sossobu jira malee Bahar waa hunda fixee jira. Ilillii maaliif uste? Harka galfattee jirtire saniif uste. Waan barbaaduuf waan maraatuuf harkattee maa iyyatiree as baatee gana wuli afaan beekuun uste jechuun waan biraatii miti hiikkaansa. Ka isii godhattee jirti Bahar mataa isaa ka isii godhattee jirti saniif uste ililliin. Yaa daawwattoota keenya irra ilaalina. Garaan na gubatee jira amma. Waan as bahee lallabuuf kun garaan na gubatee jira. Akkamittiin jiraan beeku waan haasawullee hin beeku. Saniifuu Bahar waan xumureeti as deebi'ee ani waa takka waan hin dubbaddu jira ammallee. Arrallee borullee Bahar ililli taana yoo fuudhee hojii jiraachuu jiraate taanaan murteen tiyyi tokkaan arras borus. Dhugumaa ililli fuudhee yoo hojii galuu jiraatani yoo mana takka keessa hojii jiraatani ani Bahar Fatihaa irraanfateeti ililli hojii jiraata. Isuma hojii jiraata jaartiin isaas ililluma sani murteen tiyyi tanumaan. Maal na sossobaan? An ilmoon taane jaartisaati haadha mana isaati haadha ilmaan isaati. Maa na sossoba? Yeroo jalqabaa yeroo dubbiin tun eegalamsanu Fatihaa ililli nin jaaladha nin fudhaa naan jee kunin tun dhuftu. Bakkee amma geenya kana hin geenyu anaaf inni. Yeroo sanaanis murteetti jabeeffadheetin. Intaluma ani amma isaaf hin barbaadne tana intala isaaf hin jaalanne tana dirqiin isaaf jechaan jaaladhaaf. Intala kabajaan hin qabne tanas dirqiif isumaaf jecha isa dhaburra isuma tana nin fudhadhaaf. Garuu na sossobee ilaarraan tana jeemeqa na sossobee Fatihaa ililli ani hin barbaadu. Fatihaati dhalaa 10 yoo naa dhufte 10 san siin naa caala jechaati asii anaan afaaniin na sossobaa na dubaamu waa dalagu jira Bahar. Intaluma kalee ani intala san hin barbaadu jechuu jiru san harka galfatee jira. Isinis harka galfatte. Isiitu harka galfatee akka na fakkaatu. Maaliif? Dhaadannoo san guuttattee jirti illee. Jecha isin naan jetti san ilaarraa sammuu kiyya keessan badu. Jaalattuu jibbituus Bahar na fuudhaa naan jette. Dhuga. Kunoo. Maaliin jaaree irraan waan hin jiru hin qabu. Waan hin jiru hin qabu. Maaliif? Kalas. Bahar afaan na qabachisee jira. Sila aangaa irraa na sossobee na dho'isee jiraatu baate yeruma sanuu irraa hafuu hin danda'u akkuma isin irraa hafuu hin dandeenyaanis irraa hafuu hin danda'u sila naan jee maaliin godha hayyaa taatu duraan na hayyameef dhugaadha nama hedduu naan jechuu jirtan suma hayyameefi darajaa kana Bahar wanti sirra jee dhugaadhaa na hayyameef garuu ani kan hin hayyameef san intala ani jaaladhee Bahar jaalataan abdii qaba. Intala naa taatee Bahariif taatiin beekaan. Maaliif isaaf fuudhaa garuu waan gaariitiin jaarsa kiyyaaf jaaladha. Waan gaarii waan sila namaa filatu filadhaaf. Sanjee garuu inni immoo jaalannaan waan abbaan jaalate dhorkus hin danda'an. Waan anna arsu jiru daawwattoota kiyya waan biraatii miti. Maaliif na sobaa? Ani ilmoo xiqqoon taane haadha mana isaati. Maaliif na soba? Irraa hafuu hin danda'u sila naan jee? Irraa hafuu hin danda'u akkam taataa siif taate niin fudhanaa taatee jirti sila naan jee waan hin jiru hin qabu. Numa nusa. Garummoo Bahar dila kana jaalatti dillu san eessa kutte? Jaalatti Fatihaaf qabu san arraan tan eessa kutte?
kabajaa Fatihaaf qabu san arraan tan isa dhabamte. Jaalatti Fatihaaf qabu san karaa ilillee kuttee jirti. Kabajaan isaa akkasuma kuttee jirti daawwattoota kiyya. Akka kiyyatti kala isaanii murteen xiyyatanuma. Afaan wal sosob ni gaha. Afaan na sobee amma dura. Waan inni jiru waan Fatihaa fi daawwattoota kiyya. Waan inni sila amma himuu deemu kan ni maa jee jira. Waan himu san ni eegna. Ani immoo otuu inni miniyuu naa galtee jirti. As bahee waan inni himu deemu san hin beekne garuu akka yaada kiyya baharuu hunda fixateeti. Fatihaa maal fiddaa fuudhee lilli jechuu deema. Akka waan akkas hin finnes ni beeka. Waan hin fidu takka hin qabu. Dhugaadha. Waan hin danda'u immoo yoo ani isarraa hafu yoo hin danda'e ililluma saniif dhiiseeti fin irra hafu. Yoo immoo irra hafu dadhabu waan inni jaalate ni ta'a. Ni ta'a. Ililluma sanuu yoo fudhee saayyee naaf ta'a jetin wajjiban jiraadha. San murteen kiyya. Waan hin godhu danda'u kanuma qofaan qabaan waan biraa waan hin danda'u hin qabu. Waan hin godhu danda'u hin qabu. Inni nu san abdateeti har'a afaan guutuudhaan abdii guutuun as bahee bahar. Maaliif narraa qabdan jechuu deema amma Fatihaa narraa qaba. Warra Fatihaa maal jettanii gorstan. Akkana jiinaan intala Oromoon fuudhan. Anis intaluma Oromooti bara. Intaluma Oromoon fuudhe. Maal jee sosoba inni sosobu deemu san naa galte. Daawwattoota kiyya. Ani gama kiyyaan eeggattan waada isinii galee ture. Arra booda takka dubbiin godhu jeetin waada isinii galee. Waanni kiyya san arras numa jira daawwattoota kiyya. Waada isinii galee san diiguuf hin deemu. Hin dubbadhu arras boruus. Garuu daawwattoota kiyya. Kan hin usee taa'u jiru akkan dubbadhu na goode bahar. Viidiyoo kalee gaddisee irratti akkan ani dubbadhu dirqiin. Quba laagaan na kaa'e na dubbise. Akkamitti nu saare nan usistu. Yoo amma suusii jettani isinii beeka. Garuu ani daawwattoota kiyya. Murteen tiyya. Tokkuma. Waan bahar haariyaatti waan himu takka hin jirtu. Waan inni himuu deemu san. Takka hin jirtu waan inni himuu deemu. Hime halee ibse addaanaa baate an. Addaanaa baate waan inni himuu deemu san. Yoo taate ilillii fuudhee dhiifama naa godhaa jechuu deema. Fatihaa dhiifama naa godhii ilillii fuudhee wajjiniin jira jechuu deema. Waan biraa jechuu hin deemu. Saniifuu daawwattoota kiyya. Ani murteen tiyya murteedha. Dubbiin isaas naa galtee murteeffadheetiin jira. Garuu arras borus dubbiin godhaan. Waan asirratti ol baasee na dubbisees inni kalee dubbateessan. Tabiraa miti. Dila kanaani maal ta'eeti? Wallaaltu ta'ee miti yaani. Dilana dhamaaf ta'ee miti. Intaluma mana kiyya keessa wajji nyaachuu turre. Waan hedduu garaan dhaguu jiru. Intaluma mana kiyya keessa wajji nyaachuu turre. Mana kana keessa teessee jaarsa keetiin heerumaa naan jettee sababa sanii mana kiyyarra aariyee intala mana kana sababa isaatti baatee ala jirtu. Jala haafuu dadhabee irraa haafuu dadhabee isinis irraa haafuu dadhabdee wali baalamaniiti isaan lameen. Wali ta'aniiti mana kana dhufuun siyyuu ililliin dubbii haasa. Bishaan waanuma keessa jiru goosaa jette Oromoon. Waan na keessa jiru hedduudha. Garuu har'a bahar. Dirqiin akka dubbadu na godhu jira. Mana kana yoo dhufteetifu inni quban qabu haajoo malee baalamaa jira waa'ee jira. Dhufte mana kana akkasiin laayitee baates jalaa naafni. Wal quba qaban jarri. Walirra naafuu hin danda'an. Anuma sobuu jira malee wal quba qaban. Intaluma akkas jettee kabajaa dhaban akkas dhaabbattee jecha naan jette san baaraarra jaaladhee jee yoo fuudhee tun kabajaatiyya. Kabajaatiyya naa mul'isti. Intaluma san eeggatta kabajaatiyya akkasitti xiqqeessitee jecha naan jettee sanuma san yoo intaluma san deebi'ee bahar fuudhee anumaa if godhe.
Kana hundi anumaaf godhe. Maaliif yoo jettan daawwattoota kiyya? Kana hundi amantii Bahaariif qabu. Amantii isaaf qabuutu kana hunda na godhe. Waan biraa ta'eeti miti. Dhugaan rakkina biraa qabaadhee miti. Akka daawwattoota naan jettan hirrina maal qabdaa rakkina maal qabdaa Fatiyyaa naan jechuu jirtan. An rakkina ani qabu hirrina ani qabu waa takka nin beeka anillee san. Sirriitti hin beeka rakkina ani qabu. Rakkina ani qabu maali? Bahaar eessa gabbaate eessa deemtaa jee isa qorachuu dhabuu kiyya. Akka nama tokkotti eessa baate eenyus bilbila eenyu dubbistaa bilbila isaa fudhadhee bilbila isaa to'achuu yeroo hunda bilbila isaa kan eegu bakkee inni deemu qorachuu san hirrinni ani qabu. San dhugaa hirrina ni qaba san godhees hin beeku takkaas jee hin beeku. Maaliif? Kana hunda maaliif hin goone? Amantii isaaf qabu. Amantii isaaf qabu. Akka mataa kiyyatiin isaa amana. Bahaar waa takka gargaragaree waan biraa Fatiyyaa duba hojjetaa na keessa hin jirtu. Har'as borus na keessa hin jirtu turte. Garuu ka amanamu Rabbii qofa. Ilmi namaa na amanamu. Ilmi namaa na amanamu. Amman beekiya ilmi namaa akka na amanamne. Ka amanamu Rabbi tokkichaa qofa. Amantii kiyya silaarra Bahaar hin balleessu. Amantii isaaf qabu hin balleessu Bahaar. Dhoyse silaan hin dhoysu. Akkana isa amanu silaa dubbii takka isaa fi isii jidduu jiraate Fatiyyaa akkam jette akkanaa jira naan ja'a. Dila kana na sobe ji'a meeqa guutu. Akkamta afaan na sobe wajjin jiraatu. Haayini har'a beemu maaliif bahee? Waan fete haa jettu waan fete haa fidduu jechuuf Bahaar. Murteeffatee waa hunda murteeffatee as bahee murteessaa isaa beeka. Waan jechuu deemu isaanii garaan na beekee jira waan inni jechuu deemu. Waan biraa jechuun deemu daawwattoota kiyya. Waan biraa jechuun deemu. Waan joogaan numa laalla. Garuu ani akka kiyyatti waan inni joo tanuma. Waan biraa takka jechuutu hin jiru. Ilillii afaan beekunus seenis ilillii fuudhee yookaan siin fudhaa jee abdiitti kannee ussuus isaa beeka. Ammoo fuudhee yoo wajji jiraatanis isumaa beeka. Waa lama. Kanaa ilillii nustu. Intala saniitu miidiyaarra ol baatee kan lallabdoo maal harkattee usti. Garuu ani gammachuu hedduun qaba. Gammachuu san maali yoo jettan? Haqni kiyya ba'uusaati. Rabbiin haqa kiyya baasee jira. Maaliif obsaan qabuu fi obsaan qabutu haqa kiyya akka ba'u godhe. Rabbiin haqa kiyya baasee jira daawwattoota kiyya. Isinis waan isiniif fakkaatti ja'a. Ani immoo gama kiyyaan dubbiin xiyya tanuma. Kanas dubbii biraan qabu. Dubbadde kanuma dubbiin xiyya daawwattoota kiyya. Isinillatti irree dheeresseetiin jira. Wallaahi waan dubbadullee addaa wallaaleetiin jira. Yoollee keessattis miira galee yoo waan biraallee jee haasawaas keessa kutees dhiifama naa godha. Daawwattoota kiyya inshaallah biiznillah waan dhufus walumaan laalla. Kana booda kalas obsi kiyya ga'ee jira. Obsi ga'ee jira. Inshaallah Rabbiin haqa kiyya baase waan itti aanu walumaan garra. Waan itti aanu san walumaan akkuu teenya inshaallah biiznillah hangasuu na waliin turaan isin janga viidiyoo biraatiin sinattu ani yoollee viidiyoo maruu yoo viidiyoo marillee hin beeku garuu isinumaafin baha waan jee dubbadullee hin beeku ganaa waan jee dubbadu maaliin qabaa'u numan inaafu garuu isiniif waraaba inshaallah biiznillah hangasuu assalaamu alaykum warahmatullahi